بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Obbolowwan warreen gartee beejii teenya jalaan nu hordofaa jirtan, cufti keessanuu bakka jirtanitti, waa hunda dura shahar mubaarak. Warra baranaa kabara hedduu, warra gartee amatuu soommana arra gartee isaanitti seenu kana, amataan amatatti amanni guddaan isaanirra naannawee, umrii dheertuu wajjiin, dalagaa bareedduu wajjiin warra soommanni irra naannahu Rabbiin nu haa godhu. Akkuma guyyaa duraa, obboleeyya musliimaa, akkuma guyyaa duraa soommana qeeballe kanatti, akkuma Rabbiin nu gargaaree soommana kanaan nu afetti, akkuma guyyaa kana gartee olleenii arraan tana furree lammeeysaa soommanetti, hamma xumuraatti Rabbiin soommana keenya irratti nu gargaaree, nurraa qeebalee, nurraa jaalatee, warra dhumarratti mindaa isaanii argatu Rabbiin nu haa godhu. Akkuma san warra gartee hulaa saddeettan ammaan dura dubbanne keessaa hulaa Baaburrayyaan ja'amtuun warra yaamamu Rabbiin nu haa godhu. Obbolowwan musliimaa, wanni ilmi namaa laaluu yaaduu qabu, beekuu qabu. Ta duraa, akkuma ammaan dura darsii keessatti walii himnetti, waa hundinuu hogga Rabbiin gartee namni hojii hojjetu maleekoonni hogga barreeysan sawaaba 10. Waa hundinuu sawaaba 10 10n deemti. Lakkoofsa qabdi jechuu. Haguma ati hoddummeeffatte ajriinis si lakkaawamaa deema jechuu. Ammoo soommanni ajrii isaa nam tokko hin beeku, Rabbii tokkicha malee. Rabbii ni dhoorke maleekoota soommana gartee ummata warra gartee soommanu kana, ajrii isaanii anumaaf dhiisaa jeen jara keenya. Duuba tanaaf jecha warra Rabbiin soommana isaanii san inni gartee mindaa kennuuf irraa Rabbiin nu haa godhu. Mee cufti keessan aamin jaa. Obboleeyyan musliimaa, wanni beekuu qabnu, soommana jechuun aadaa miti. Waan abbootii arganii soommanii miti. Waan saba arkanii soommananii miti. Waan hiriyyaa fi arkanii soommananii miti. Waan nama fi bira dhaqan soommananii miti. Waan dirqama Rabbiin namarra kaayee dhiiraa fi dhalattis jechaa beeynee, hogga takka saalfannee ballaqnee, dirqama nurra jiru, ulaagaa shanan islaamummaarraa tokko akka ta'u beeynee itti amannee soomman. Duuba eega dubbiin tun akkas taateen boodetti, ta duraa soommana soommannu kana qulqullinaan Rabbii tokkichaaf jecha soommanu takka. Ta lammeessaati, soommana keessan keessatti hamma Rabbiin isin gargaareen jecha hamaan isinitti dhufu, arraada hamaa isin gahu, lubbuu teessanirra haa gahu, warra keessanirra haa ta'u, ollaa keessanirra haa ta'u, hanga dandeessanitti callee isaan fixa. Aartanillee dubbiin dubbatin, ani soommana jii callee isaan fixi. Rabbiin ajri sii kataba duuba. Tokko sani. Ta lammeessaa, hanga dandeessanitti guyyaa soommanni kun seenerraa namni kun bakka hin fakkaannerraa mul'achuu irraa fagaadha. Bakka mujrimni itti wal gahu, bakka faasiqaanni itti wal gahu, dhiiraa fi dhalaadhaan, bakka kubbaa haa ta'u. Kubbaan yoo gartee yeroo barbaachiftu asriifaa taphatan, dhiiraa wajjin dhalaa wajjin miti, dhiirti waliin taphatte. Ka hoggaa tapha kana keessatti salaanni Rabbiirran kunni kubbaa taphachuun haraamii miti. Namni gartee yeroon gartee dhiiga dalaysiise jee taphachuu fedhe isaa taphatu. Garuu immoo odoo furiin sin geenyeen duratti yoo diqqaatte daqiiqaa 30tti garagala, qaama keessan dhiqadha, sijaajaa kaayadha, karaa masgiidaa deema, takkaahuu masgiidni fagaates mana keessan keessatti kurfaa waa qibla garagala. Yeroo hanga isinii hafe kana fursaa guddoo isinitti hin deebine tan soommana gartee qibla garagala, daqiiquma 5llee ta'u. Du'aa'iin lubbuu ta'e ifin irraanfatiin. Du'aa'iin haadha abbaa keen irraanfatiin. Du'aa'iin haadha abbaa keen irraanfatiin. Obboleeyyan keen irraanfatiin. Adeerran kee, akaakoo kee, eessumman kee, adaadaalee ta'e, rahima keetiin dursi. Achi boodaan saba kee. Achi booda Muslima cufaaf Rabbi kadhadhu duuba. Du'aa'iin namaa gartee furiinsaa deemu lafa hin buutu. Du'aa'iin yeroo furterraa hamma gartee faxara keetirraa odoo maghriiballee salaatteetti deebite, yeroon hangi kun du'aa'iin bakkuma jirti. Ammallee hoggaanii fi gartee soommana furtuus, soommana kana Rabbiin ishoo sii mijeesse ashiitaa timiraa furi. Yoo ashiitaa timiraa dhabde, timiruma kanarra furi. Yoo timira kana dhabde, aannaniif furi. Yoo aannan dhabde, bishaaniin furi. Yoo bishaan dhabde, wahuma siif laafeen furi. Ammoo walitti dhaammannu, yaa jara keenya dhaggeeffadha. Wanni walitti dhaammannu, Rabbi keessan sodaadha. Waan Rabbiin haraam godheen soomanarra furuurraa fagaadha. Keessaahuu warreen gartee shiishaa aadaa godhatan, warreen sijaaraa aadaa godhatan, mee Rabbiin guyyaa Ramadaana kana keessa kadhadhaa Rabbi isinirraa hambisu. Mee bishaanuma dhugaadha. Achi booda waan kana Rabbi hanga isinirraa hambisu boodatti aanfadhaame. Tokko sani. Ta lammeessaadha. Soomana kana keessatti waan nyaattan waan dhuydan keessatti wanni haraam takka akka isin itti hin seenne. Hattaa maa horii jaartii teetii hin taane. Horii jaartii teetii maan taane. Izni gaafadhu. Horii jaartii tiyyaa jettee halaal siin ta'u. Horiin gartee fudhattee yoo nyaattellee, abbaan horii ilmoo fa'a. Horii biraatiin akkana jettee wanni haraam sitti hin gelin. Tokko sani. Ta afreessaadha, hoggaa gartee soommana furtan du'aa'iin furiinsarra ja'an heddu. San keeysaa du'aa'iin gartee nabiin hedduu irratti furiinsatti jiru. ذهب الظمأ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. أكن جانبين: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Laal, ذهب الظمأ maal jechuu? Dheebuun guyyaa arraan tanaa laal kokkedhe, affigaa keessa oolee dheebodhe kutte. وابتلت العروق, hiddi kiyya ka guyyaa dheebotee goggogin irratti oole naaf jiidhe. وثبت الأجر إن شاء الله, dheebuun arra akkasitti oole, beelaan itti oole san bilaashittiin oolle, Rabbiin kiyya waan nan hongeessine jechu. Yaa Rabbi, nan hongeessin jechuudha bara. Duubarra hedduun namaa, jara keenya, soommana keessatti meeqa warra gartaa من قيامهم السهر, dhaabbata halkanii dhaabbatan, dhaabbanni isaanii sifri, ajriin qaban, ikhlaasan qaban, xaharaan qaban, waan isaan hongeessuu qabanii tanarraa hin gartee hin fagaatan. Tanaaf iftaaban jechuudha. Waan ibaadaa godhanis qalbiin biran jirtu jechuudha. Tanaaf warri tokko warra gartee halkan akkasuma dhaabbatu ka gartee ajiri hin qabne irraa illee Rabbiin hin godhin. Lammeessa, namoota ammas guyyaa gartee dheebuun oolu, ka beelaan oolu, ka soommana isaa kanarra ajiriin arkinne jira, jara keenya. Kana keessattis wanni gartee isinii dhaamnu, hanga dandeeysanii, hamma dandeeysanitti waan soommana ajrii soommana isinirraa faalu hanga dandeenyutti irraa haa fagaannu duba. Afree shaneeysa, soommana hoggaa furte. Yaa nama gartaa shayxaanni guyyaa jaartiitti bareechu, guyyaa jaartiitti urgeessu, halkan itti mul'anne, hogga soommana furterraa lal eega takka timiraa bishaan dhugde feetullee isin furi. Halaal keeti. Rabbiitu halaal sii godhe. Akkam jee Rabbiin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. ونكرج ربي laal, halkan soommana furiinsarra hamma fajiritti jaartiin teessan isiniif halaal. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Jaartiin teessan kafana keessani. Namni kafana malee manarraa gadi hin bahu. Si gala, kafana keessan. Huccuu teeysan. Bar siifi jaartiin tee walumatti huccuun teeysan takka, makhaddaan takka, kumbulli tokko, baxxaaniyyaan tokko, walitti tokko nafse baateedha, hin sharafamtan jechuu lakka. Rabbiin quban qabu warra jaarsaa jaartii mana rafu. Quban qabu warra gartee jaartiin ijoollee keessa raftu kan inni bakka biraa rafu. Warra quban qabu warra isiin ganda namaa dheexxee ganda bultu yookiin jaarsi ganda namaa bulu. Rabbii warra gartee bakka takka kana jiraatu san quba qaba. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Jecha Rabbiiti, jecha kiyyaa miti. Maaliif Rabbiin isiniif halaal godhe? علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Laal. Akka isin lubbuu teessan tana gantanii khiyaanaa hojjettan, guyyaa soommanaan akka hamtuun daleenneef Rabbiin halaal isinii godhe. Si galee? Tanaaf duuba nyaanni keessan ammas galgala warra dabalamtee halkan dheeraa kan hanga feete nyaadhu. Suni garaa keeti. Ammoo waa hin waanin gartee guyyaa narraa irrateen guuta jettee ifii si garaan baqaysin. Haguma gartee garaan kee duwwate ajirii argatta. Wanni immoo if eeguu qabdu. Yaa nama furiinsa irratti laal, furiinsa irratti eega azaanan booda waa nyaatu dhaggeeffadhu. Yaa nama eega adaanan booda waa dhugu dhaggeeffadhu. Sii nyaata afaanii qabu liqimsi. Sii bishaan afaanii qabu liqimsi. Sii immoo hawaa hojjaa gartee takkaahuu shaayii waan oowwituu naqatee harkaa qabu achuma lafa kaayi. Yoo jaartii irra jiraatte hoo? Eegaan itti seene egaa bismillaahi karatti hin dhaabu jettee waan biraa keessa hin galin. Dogongoraan jaartii dabalamte odoo ati isii irra jirtu Allahu akbar hin jenne irraa ka'i. Akkasi Rabbii keeti jecha irraa ka'i. Dubbiin sii galee? Aboo Rabbumaatu Rabbii Ghafuurur Rahiim, firraa fixadhu. Ghafuurur Rahiim dhugaa, Ghafuurur Rahiim shadiidul iqaab eessa kute? Shadiidul iqaab hin beeku bar namni, Ghafuurur Rahiim jechuu malee. Shadiidul iqaab kanan irraanfatinaa duuba. Sii galee? Akkas ta'a, sanirraayis fagaadha. Kana boodaan duuba hanga dandeessanitti, yaa obboleeyyan, yoo Rabbiin isin gargaaree Qur'aana beeytan Qur'aana qaraa. Yoo dandeessanii bakki waa walitti dhuftanii namarraa waa dhaggeeffattan jiraatte taa'a. Galgala qaaxiraa bulaa jechuun maanuu hin jirtu. Waliigala galgalaan gachiisaa akhira halkanii kaa'a. Ammoo kanumatti bakka walitti dhuftanitti gizeen gartee soommanaa kun akka waan baatii barcaa ta'ee kajimaan jiidhaan qabne ficaa goggogaa alaa seenu bitatanii jiifatanii walitti dhufanii shir jedhanii, si galee, saboo as keessa kaayi kaa shiishaadhaan balakka jinniin qalamaan maaliin si hima, isiniitu narra beeka. Warreen akkasitti Ramadaana keessa hujii Rabbiin hin jaalanne hojjettan, Rabbuma keessan sodaadha. Kabajaa soommanarraan fuudhina. Rabbiin amata dheeraa keessa yeroo xiqqoo tana nuuf kenne. Amata dhufu nama soomman wallaahi Rabbummaan beeka. Amata dhufu warreen as keessatti wal qunnamnu kanarra hamma jiru Rabbumaa beeka, kan jirre maa beeka. Guyyaa har'aa keessatti nam meeqa dhageenye? Guyyaa 15 kana keessatti nama addunyaa irraa deeme duuba. Duuba tanaaf jecha, yaa warreen ammaas hoggaa soommanni seene Ameerikaa irraa Orobbaa, Orobbaa irraa Ameerikaa, Ameerikaa irraa Austraaliyaa, Austraaliyaa irraa maal takkaahuu Afriiqiyaa soommana dheefaaf. Yaa warreen ammaas akkuma san baatii tana keessa fuutan, fuudha maali kun, fuudhamaa bar. Yaa akii, fuuni rakkinaa miti baatii Ramadaanaa keessa fuudhuun. Fuudhi, halkan aruusa taa'i. Guyyaa eessa kute halkan? Bar aruuza jechuun waa dachii dongoran jechuu miti. Waa dachii akaafan jechuu miti. Waa gartee boolla qotan jechuu miti. Sa nyaata kanaahu bar hanguma garaan keessi fuudhu nyaattaa beeki. Waa za'aa 24 qorii if gubbaa keessee taa'u waan dandeessu nyaachuu. Bar jaartiinis waa akkasii miti. Ta'a itti haajamtu tunis nama. Si galaa? Isiin tunilleen ni rakkatti. Atillee ni rakkatta. Rakkoon arra waan gaarii fakkaattee if miitu tuni gaafa gartee dhibdeen si dhagayamtuu jira. Ammoo haguma gartaa nyaata irraa diqqeeysan hafuura baafatan. Hammuma qananii diqqeeysitu humniti keetilleen fayya. Wanni sirraa bahu kun dhiiraa fi dhalattis dhuhaa bar. Dhuhaa qaama keetiiti. Si gala? Tanaaf jecha shahawaa gartee daqiiqaa 5, ka daqiiqaa 10, ka 15. Akka dhibdeen itti jirtu daqiiqaa lammaffaa waan hanganaatiif jettee soommana kee belleessitee laal, soomana guyyaa tokkootiif rakkoo baatii lamaa soommanuu keessa if hin geessin. Tana walitti dhaammannu. Maal jenna gaa? Waan biraa amma nu biraa sa'a 3 fi cinaadha. Yeroon gartee hiraabaaf kurfaawwan illeen dhihaatte. Duuba tanaaf jecha guyyaa gartee eda soomanni seenu hireen arkenne abooradee isiniin hin jenne, warra baranaa kabare hegaree isiniin hin jenne, qalbiittillee waa eeguun dhabdanillee numaan yaadaa ture. Isinirraa turuu kiyyaaf dhiifama isin gaafachaa, bakkuma jirtan cufatti Rabbiin kiyya isin haa tiifatu, Rabbiin kiyya isin haa quba qabaatu, Rabbiin kiyya gartee umrii waliin nu haa dheereysu. Yaa Rabbii tokkichaa أمرتنا بدعائك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا الإجابة، ندعوك كما أمرتنا فاستجب دعانا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك رضاك ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم كما أعنتنا على دخول شهر رمضان ووفقنا صيامه وقيامه وأعطنا كتابنا باليمين وتقبل منا قبولا حسنا. اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا، واكفنا شر أنفسنا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا يا الله، ولا تسلط علينا يا الله، ولا تسلط علينا يا الله من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تخرج إخواننا المسلمين المسجونين من سجون الطواغيت، من سجون الطاغوت، من سجون الظلمة. يا ربي guddina keetiin si kadhanne, kadhatanii irraa dhabnisi. Ta duraati akkuma soommanni kun nurra seenee nu gargaarte irratti, yaa Rabbi, dhuma baatii tanaarra nu gargaare, isa tiifachuurra nu gargaare, isallee nurraa qeebale. Yaa Rabbi, isallee nurraa jaaladhu. Yaa Rabbi, dhumarratti kitaaba keenya haa umlaal warra gartaa كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Warra saartifikeennii isaanii akkas juusan garte: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Hoodhaa saartifikeet keessan waan guyyaa soommana keessan addunyaa irratti dheebu wajjin kala nyaachuu dandeeysan, ka mana keessa nyaachuu dandeeysan, ka makiinaa keessa nyaachuu dandeeysan, ka godan nyaachuu dandeeysan, ka qaarra nyaachuu dandeeysan, kan hallayya jala nyaachuu dandeeysan, sodaa kiyyaaf jecha if qabdan san kunoo saartifikeetni keessan fudhaa. Tanaaf gaa warri kitaaba fudhatumaa maal jaare? هاؤم اقرءوا كتابيه. Yaa jara keenya, saahibban kiyya, mee waraqaa tiyya tanaa laalaa jara. Namuu jaahilli fedhe guyyaa san qaraatii danda'a. Namni alifaa hin beeynelleen اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا jedhan Rabbiin. Jaahilli cufti aalima ta'a guyyaa san. Khabiiratti hin haajamne, Rabbiin akkanumatti aflaasisa. اقرأ بنفسك, kunoo waan ati balleessite qara'i halkanni guyyaa keessatti. كفى بنفسك اليوم حسيبا, akka gartee badiiteef itti amantu yoo inni khadiidu taate qaama itti ragaaba. Qaamni maal jaa? لم شهدتم علينا. Gaafa daleennu, gaafa farshoo dhuynu, gaafa zinaa goonu, gaafa hannu, gaafa kana taanu wajjumaan hin daleenye maaliif dubbata jaan? Qaama isaatiin garagalee namni qaama isaa kanaan jaabar harkaat dubbata, miilaat dubbata, lukaat dubbata. Jarri maal jaa? Anxaqana Allahu alladhii anxaqa kulla shay'in. Anxaqana Allahu alladhii anxaqa kulla shay'in. Rabbi waa cufa haasaysuun nu haasaysee way nuti if harkaa qabnaa jedhan duuba. Allahu wa huwa khalaqakum awwaala marra. Namni kam if irraanfate jechuu gaafa duraa isaatu uume. Duuba tanaaf jecha obboleeyyan, Rabbiin gartee dhibamaa keenya haa fayyisu, ka hidhaa jirus Rabbiin nu haa baasu, ka rakko jiru Rabbi rakkoo haa baasu, ka gartee jallaa, jalloo, jallittii, warra gartee karaa irraa bade, ka har'a as deebi'e cufa Rabbiin toobbaa irraa haa qeebalu, Rabbi isaaniif haa araaramu, iimaana Rabbi haa kennuuf. Karaa gartee diriiraa bareedaa isaanii kan isaan wasakummaan xireessanii islaamummaa isaanii kopheen irra deeman kana Rabbiin jibbisiisee karaa gartee islaamummaa dhugaa, karaa gartee anbiyootaa, rusultootaa, karaa haadha abbaasii, karaa gartee saba ummata isii karaa san jallattuu isaa deebisu. Dhiiraas Rabbiin nu haa qaceelchu. Laal, Qur'aana itti haa urgeessu. Hadiisa Nabii itti haa urgeessu. Warra gartee islaamummaa qabatee if dura deemu Rabbiin nu haa godhu. Mee bal'inaan gartee hanga gartee walitti deebinuu du'aa illee hanguma kana guddifadha. Waan hafe immoo.